Fuuldura jira. Aliifatu fuuldura jira. Abadaa maddiin kun maali? Maddu xabii. Asumaanuu maddiin akkanaa harakaa lama dheeratu maal jenne? Maddu xabiidha jenne. Tokko. As keessatti wanni ilaallu haala afur keessatti ilaaluu dandeenya as keessatti. Haalli afran maqaa qubeeti. Hamzaa, baa, daal. Hamzaa qubeeti kun. Maqaa qubeeti. Maqaa qubee. Akkasuma harakaa. Harakaa fathaa, kasraa, fathaa lamaan. Harakaa fathaa lamaan. Harakaas baran. Harakaan beekuunis barbaachisa as keessatti. Darsii afraffaa keessatti ka dabarsin. Lama. Sagalee qubeetti dubbisu. Abadaa, abadan, sagalee qubee yeroo qal'isnu sagalee keenya hin furdisnu, qal'isnee qara'uun dirqama. Lama. Inni afraffaan as keessatti wanni beekuu qabnu ammas maali? Tanwiina beekuun barbaachisaadha. Fataanii fi tanwiinni akka walitti nu duraan fakkaanne jechuudha. Hayyee, yeroo qaraanu hamza fathaa, baa fathaa, ba, aba, daal fathaateen, dan, abadan, abadaa jennee dhaabna. Kana hamza fathaa, haa fathaa, ha, aha, aha, akkasi duraan taane haadhaa fi haan garagara. Hamza fathaa, haa fathaa, ha, aha, daal dammateen, dun, ahadun, ahad. As keessatti hammas maaltu jira? Maal baranne as keessatti? Akkaataa qubeetti qal'isnee qara'uu fi qalqalaa yeroo dhaabnu, ahadun jennee yeroo dhaabnu tanwiina irra dhaabnu akka seera qaa'idaatti. Ahad osoonii fi yeroo dhaabnu keessatti, Qur'aana keessatti immoo qul huwa Allahu ahad bakka jedhu ahad jennee dhaabna malee qul huwa Allahu ahad, ahadun jennee dhaabna. Qul huwa Allahu ahad jennee dhaabna. Sagaleen ahad jedhu kun maali? Qalqalaa qabaachuu isaati. Qalqalaa qabaachuu isaati. Qubee kana ahad jennu makrajni keenya wal dhahee jennaan sagalee wahii sanaan qalqalaa jennaani. Qalqalaa kubraa jedhan. Qalqalaan sugraanis dhufuu mala. Qalqalaa kubraadha inni kun kan waqfi irratti dhaabbatu jechuudha. Hamza fathaa a, khoo fathaa kho, akho, daal fathaa dha, akhadh, akhadh, sukuuna irratti dhaabna. Akka seera qaa'idaatti akhadha. Asirratti wanni eeggachuu qabnu hammas qubeen tokko yeroonii fi qubee furdatu duraan dhufe, hamzaan fathaa ta'ee gaafa dhufe, lammaas haa ta'u kasraas haa ta'u, yeroo hamzaan khaan ni furdata, huruufa furdatu duraan yoo dhufe akka nu duraan furdanne, akhadha akkan taane, akhadha, akhadh, qal'isnee khaa furdisnaa jechuudha. Hamza fathaa, daal kasraa, dhi, adhi, nuun fathaana, adhina, adhin, nuun sukuuna irra dhaamu. Akkuma kana Qur'aana keessatti yeroo dhaabamu fathaas haa ta'u, dammaas haa ta'u, kasraas haa ta'u, yeroo dhaabamu maalirra dhaabama? Sukuuna irra dhaabuu si barsiisa. Asirratti leenjinaan yeroo Qur'aana irra dhatte wayyaahuu dandeessa. Hamza fathaa, miim fathaa, ma, ama, roo fathaa, ro, amara, amar. Asirratti roon gaafa fataa taates gaafa sukuuna taates hinuma furdatti. Amara, amar. Asirrattis miimiin amar akkas duraan taane, miimiin hin furdan. Amar. Hamza fathaa, nuun fathaana, ana, ana. Kunis Gaafa ana jenne alifu sab'aa jennaan Qur'aana keessa jira. Alifa torban kan qubeetti hidhamtee dhuftu kan hin harkifanne. Yeroo waslii qaraanu hin jirtu. Gaafa dhaabnu qofa. Ana, ana. Tokkumatti qaraamti siin kun. An hin jennu. Ana haaluma san. Ba fatha ba, kho kasra khi, bakhi, laam fatha la, bakhila, bakhil. Ba fatha ba, ro fatha ro, baro, ro fatha ro, bararo, ta kasrateen tin, bararatin, bararah. Taan kun gaafa akka kanatti geengoo taatee dhufte taayiin yeroo Qur'aana keessatti maalirra dhaabamti? Ha irratti dhaabamti. Bararah jennee dhaabna. Bararat hin jennu. Osoo taan banaa taatee akka silaa taa darsii tokkoffaarra qaraane sana dheerattee akkanatti barreeffamtu taate geengoo ta'uu dhaabdee bararat suknaarra dhaabuu dandeenya. Amma immoo haarratti dhaabama. Bararah. Jiim fathaa ja. Ayn fathaa ca. Jaca. Laam fathaa la. Jacala. Jacal. Jiim fathaa ja. Miim fathaa ma. Jama. Ayn fathaa ca. Jamaca. Jamac. Haa fathaa ha. Siin fathaa sa. Hasa. Daal fathaa da. Hasada. Hasad. Hasadee akkas hin jenne. Hasad walumaan dhoofteetuma deebita afaan kee. Haa fathaa ha. Shiin fathaa sha. Hasha. Roo fathaa ro. Hasharo. Hashar. Khoo fathaa kho. Shiin kasroo shi. Khoshi. Yaa fathaa ya. Khoshiya. Khoshii. Sukunaa irratti. Sukuuna irratti. Khoshii. Khoo fathaa kho. Laam fathaa la. Khola. Qoof fathaa qo. Kholaqo. Kholaqo. Kuni akkanatti. Khuliqo. Khuliqo. Dhakara. Dhakar. Masmara lammaffaa kana lamaan olii irratti waan ilaalleef inni kuni sanumaan tokkuma. Rafa'a. Rafa'a. Raqabatin. Raqabah. Bararah nii fi raqabah wal fakkaatu. Sururun. Surur. Safaratin. Safar. Safarah. Akkuma raqabah jennu. Sood dhammaa su. Haa dhammaa hu. Suhu. Faa fathateen fan. Suhufan. Suhufaa. Gaafa immoo harakaan fataas haa ta'u kasraa dhammaas haa ta'u gaafa dhaabnu sukuuna irra dhaabna jenne. Laakiin gaafa taan akka jara kanaa yeroo taan boodaan dhufte maal goona? Safaa jennee haarra dhaabna. Tokko. Yeroo maddiin fuulduraan dhufe hoo maal goona? Suhufaa maddii irra dhaabna. Wasaqan wasaqoo. Qabaqin qabaqo. Amma asirratti maaltu barbaachisa? Asirrattis qoon ni furdata. Qoon ni furdata. Baan immoo ni qallata. Yeroo qubee furdatan walakkaatti yedduu galtee dhufte maaltu eegamuun barbaachisaadha? Qal'ina isii. Qobaqo gaafa jennee furdisuurraa eeggatu. Qobaqo. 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 Quwaa. Quwan jennee dhaabna akka qaayidaa irratti. Gaafa kaanoo quwaa maddiidha kun. Abasan abas. Abasa akka qaayidaatti. Akka kaanitti hoo sukuuna irra dhaabna. Maddiinii fi haan taan fuulduraan hin jirtu waan ta'eef. Abas. Adala. Adal. Alaqin. Alaq. Amadin. Amad. Cinaban. Aynabaa maaliif maddii fuuldura jira waan ta'eef. Ghabaratun, ghabara, fa'ala, fa'al, qataratun, qatar, qatara, qutila, qutil, qadara, qadar, quri'a, quri. Suknaa irratti. Qasamun, qasam, kabadin, kabad, kutubun, kutub, kasaba, kasb, kafara, kafar, kufuwan, kufuwaa, lubadan, lubadaa, lumazatin, lumazah, lahabin, lahab, masadin, masad, nakhirati, nakhiratan, nakhirah, wajada, wajad, wasaqa, wasaq, waqaba, waqab, walada, walad, wahaba, wahab, humazatin, humazah, hudan, hudaa. Ammaan sarara lama qofan isinii dubbise. Sarara lama qofan dubbise. Sarara lama kana qofan harakaadhaan dubbise. Afaqqadaa isaatiin. Laakiin barataa yeroo baratu keessatti yoo dhugumaan sirriitti kan sirreeffatee jiraate haala dubbisa sagaleedhaan oofuu danda'a. Laakiin yoo immoo dubbisa isaa hin sirreeffatin guutuu isaa dubbisa isaatiin sirraasuu qaba. Maaliif? Akka qixa sirriitti hubatuufi jechuudha. Ayyee naafi kunis sumarra raawwanna. صلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mukhtaar Hamza dhaabi waraabbii intinii sirra kaayatin jira yoo jiraatte. Mukhtaar hin jirtu. Dureetti yoo jiraatte dhaabi.